Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gara dirree guddicha social media ka daangamaleessa ta'e yookaan hin unlimited, ka daangaa malee addunyaan akka barbaadde keessa fiigdu dhufneetiin jirra, inshaallah. Miidiyaa kana itti seenuu sodaanneetuma asii achitti fageenyatti ilaalaa turre. Sababni isaas 90% ol khayrii asirratti darbu caala hamtuun isaa waan caalu fakkaata. Saniif akka ibiddaa fageenyatti ofirraa eegaa turre. Walaakin qaroominnii fi teeknooloojiin dhufu marti ka Islaamummaa tolchuuf Islaamummaa bareechuu irratti bu'uureeffatee dhufu hin jiru. Walaakin namni Muslimaa daangaa ifii eeggataa deema. Kanaaf kanarratti khayrii dabarsuun hin danda'amu jechuu miti. Walaakin yoo laallu jihaa hamtuu isaatu irra caalee mul'ata. Jijjiiramni qaroominni teeknooloojiin yeroo dhufu Islaamaaf bu'aa buusutu isarra jiraata. Namni Musliimaa daangaa ofii eeggatee isarratti socho'uutu isarraa barbaachisa. Alaa kulli haal, inshaallah yoo kana keessatti khayrii dalaguun, khayrii dabarsuun ka danda'amtu taateef, haga dandeenyu tokko khayrii keessatti dabarfatuuf dhufnee jirra. Yoo hin ta'in garuu balbala keenya cufannee if duubatti deebi'uun waan hafa hin qabne jechuudha. Saniif ammaaf like, share, follow godhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.